barnoota ammas barnoota kanata hukaba kayoon oromoota. Amma kunnooti asirratti dhiifnee jechuudha asirratti qaxxala jechuudha. Egaa erga qubee irraa sidiina hajuu kana erga barreessine jechuudha. Egaa namni dubartii tokkoffaan hin ilaalin liinkii isaa zila isiniif kaa viidiyoo kana jala deemaatii daawwadhaan isin jedha. Erga kana barreessitanii booda gaammaan tana iddoo pilaasii gubbaarraa kana ammallee ni tuqxanii jechuudha. Erga tuqxanii booda teekii hajuu kanarra tuquudhaan gaammaan tana barreeffama ammaa Galaanaa Gaaromsaa jiru ni barreessitan jechuudha. Qubee gurguddaadhaan ጊዜ በሬሰን Galaanaa Gaaromsaa ta'anii barreessan erga barreessanii booda ammallee isa kana ammallee kalarii gaa ni beektan yeeti jaada kalarii iddoo jiru kanarra kalariidhaan ni beektan adii kanarra ni geessanii jechuudha. Erga adii geessanii hunnooti gosa feete qayyaruu dandeessa. An kun isa kanaan filadhee jechuudha. Ergaan filadhee booda ammallee akkanatti ni xiqqeesse jechuudha. Akkana qabee xiqqeesseetiin iddoo kana jala istaayilli kun baay'ee bareedaadha. Akkanatti iddoo kana jala laal ni geessitan. Yoo harkaan isin dide akkana asoo fuudhaan kunnooti gamaa gamana oofuudhaan gaa poozishin kan jiru kanarra ni tuqxan. Erga tuqxanii gaa olii gad akkanatti osoo hin tuqin akkana kunnoo iddoo hantarree tanaan gad ooftu feetus ol ooftu akkana oofta. Akkana ni gootan istaayila bareedaadha jechuudha. Akkana erga gootanii booda ammallee gaa wanni isinirraa hafi jechuudha. Loogoolee garaagaraa ni maxxansitan jechuudha. Jalaa fi gubbattis bakka feetanitti erga kanan barreessanii booda ammallee kunnooti loogoo teessan maxxansuudhaaf yoo barbaadan taatan kunnooti iddoo kanarra ni tuqxanii jechuudha. Erga tuqxanii gaammaan tana from galaara kan jiru kanarratti ni tuqxan jechuudha. Erga tuqxanii ammallee galaarii keessan ni barbaachisan keessa deemuudhaan ammallee wanta isinirraa hafe kunnooti loogoolee garaagaraa irratti maxxansuudhaaf jechuudha. Kunnooti kana ni godha. Kunnooti akkanatti irra baasetiin jira jechuudha. Kunnoo akkanatti xiqqeessee jechuudha. Ergaan kana tuqee booda iddoo pilaasii kana ni tuqa. Ergaan pilaasii kana tuqee booda kunnooti sheeppii kan jiru kanaan filadha jechuudha. Ergaan sheeppii kanarra tuqee booda akkanatti naaf afree jechuudha. Roga afur qabdi wanti tun. Amma iddoo kana qabdanii kanatti achi harkisuudhaan gaa rogosii kana zeerootti ni qayyara. Sarkiliitti ergaan qayyare raayitii ni godha jechuudha. Amma ergaan qabiin harka kiyyaan xixiqqeessee guddisuu nan danda'a jechuudha. Kanaaf gaa qabee kanatti harka kiyyaan nan xiqqeessaa jechuudha. Kana xiqqeessee ergaan xiqqeessee booda poozishin kan isin jee iddoo kanarratti xiqqaatti jettu waan harkaan namaan tuqamneef poozishin kan jiru kanaanii olii gad oofuudhaan akkanatti iddoo loogoo sana gubbaa akkana ni geessaa jechuudha. Raayit ni godha achi booda gaa isiin tun ammaan tana gubbaa jirti loogootti jedhoositee jirti jechuudha. Iddoo kana kanatti as oofuudhaan kunooti tuubaak kan jiru kanarra ni tuqxan. Tuufiroontii fi tuubaakii jira. Tuubaak kan jiru kana yoo tuqxe gama jalaatti dabarsa jechuudha. Tuufiroontii yoo hin tuqe gama gubbaatti dabarsa. Tuubaak tuqeetiin ammaan tana gama jalaatti dabarsa jechuudha. Ergaan gama jalaa dabarsee loogoon tiyyaa manaaf bareedeetii jirti jechuudha. Amma eegas booda gaa pilaasii kanarra ni tuqxan. Teekistii kan jiru kanarra ni tuqxan. Ammallee ni Oromoo muuziq jecha jiru barreessitan jechuudha. Ni Oromoo muuziq. Erga kana barreessitanii booda okay ni jettanii jechuudha. Faantiilee ammas kanarra ni tuqxan. Qubee bareedduu filachuudhaaf kunnooti faantii kan jiru kana ni tuqxan jechuudha. Achi booda isa gubbaarraa qal'aa kana filadhaadhaan isin ija. Kan faantiilee garaagaraa hedduu akkanaa qabu kana kunnooti dizaayin godheetiin jira jechuudha. Dizaayin godheetiin jira fooyyeessee jechuudha. Kanaaf gaa kan inni fooyyeessa kana buuffattanii isiniif maxxansa inshaallah. Kanaaf gaa ammaan tana qubee kana ni barreessina jechuudha. Qubee kana erga barreessinee gaa kunnooti akkanatti dheeressuu fi gabaabsuu ispiichiidhaan akkana ni dheeressitan xiqqoo ni dheeressitan raayit ni gootanii jechuudha. Erga raayit godhu isiin tun qal'oodha gabbisuudhaaf kunnooti akkana soofuudhaan qubee B istaayil kan jiru kanarratti ni tuqxan. Ergasii gaa B guddaa gama kanaa isa kanarratti yoo tuqxan laal ni gabbata. Laal ijaan laali. Yoo kana tuqxan irraa kutaa. Yoo kana tuqxan ni gabbata ni jallata sarara jalatta. Kanaaf gaa B kana tartaqa tuqxaniituma dhiiftanii jechuudha. Achi booda kana ni xiqqeessitan xiqqeessuudhaan gaa iddoo kanarra yoo feetan ni keessan kunnoo iddoo kanarra
yoo feetan iddoo kanarra ni keessan yookaan ammoo iddoo barbaadan kaa'uu ni dandeessan jechuudha. Ani ammaaf achumatti dhiisa jechuudha. Erga achi dhiisee booda gaa ammaan tana wanta barreessitaniitu jira. Isa kana asumatti ni dhiiftanii erga isin dhiiftanii booda kunooti iddoo kanarra ni xuqxan erga xuqxan sheeppii kan jiru kana ni xuqxan sheeppii kana erga xuqxanii booda sarkilii tana akkana xuquudhaan akkana harkaan ni gootan ol deebistanii wanta nan godhu kana gootan. Akkana gaxxinii ooftan jechuudha. Iddoo kanatti akkanatti harkaan qabdanii fuudhaan xiqqoo ni gootan jechuudha. Erga gootanii sarara xiqqaa kanaatu isin barraa. Erga barreessitanii booda ni Oromoo Muusii jecha juusanii iddoo kanatti galchitanii jechuudha. Kunooti akkanatti diizaayin ta'eeti jira jechuudha. Haala bareedaadhaan iddoo kanarratti xuquudhaan ammallee firoom galaara kan jiru kanaanis xuqxan keessa seenuudhaan kunooti galaarii teessan keessaa wanta hedduu jiru. Waan garaagaraa sabskraayibar jujjuu fuutanii akkanatti kun itti fidadheetiin jira. Akkanatti kaa'uu ni dandeessan jechuudha. Miidhagsuudhaaf hanqanaan barreessa isin hanqana caalaa barreessuu ni dandeessan. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya akkaataa loogoo itti tolchanii fi kana caalaa tambinaayilumaa akkaataa itti hojjetan isiniin garsa daqiiqaatu nu nyaata jechuudha. Kanaafiin isinirraa gaggabaabsa paartii 3 keessatti ammallee na wajjin turaadhaan isin loogoo ajaa'ibaatti hojjenna. Kanumaa diizaayin goonee wanta iccitii piikslaab keessa jiru guutuun guututtiin isin hima jechuudha. Wanta namayyuu dho'isee jiru jechuudha. Kanaaf gaana gennaa turaan isiniin